irra caala akka wangeela kanatti amanu kan godhe galanni gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Wangeelli haroon agarsiisa ammaa fi wangeela rociisa dubbisee nu baddee nu bocciisa. Halleluya. Yooyyaa ashimaa akkam jirtu nagaaf jaalala waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Kun YouTube chaanalii boonsaa addisuu guuteetii haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Viidiyoon yeroo yerootti gadhiisnus akka dafanii siin ga'aniif mallattoo beelii banaa gochuu hin dagatina. Obboleessa keenya Mihirataab dargaggoo gaarii irratti barsiisaan Mihirataab utuma Yoonaataanii mormuu leenjii dargaggoo gaarii bara karaa irratti yeroo dhugaa bahu kana fakkaata jedhanii warri footooshoppii suuraa kana hojjetan baay'ee nama dhiba, baay'ees nama kolfisiisa. Kanas haa ta'u sanas guyyaa tokko yoonii bukkee taa'ee akkasitti dhugaa bahuun isaa hin oolu. Sagantaa dargaggoo bara kana irratti lubbuun haaraan 4,196 gara mootummaa waaqayyootti dabalamaniiru. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u mirreenfaanis yeroo dhiyoottu ni dabalamu jechuudhaan Solomoon addunyaa akkasitti dubbateera. Waanta baay'ee nama ajaa'ibudha. I True Caller har'a ganama kana obboleessi aan hin beekne tokkotu naaf bilbilee rakkina keessa jiru tokko natti himee ammuma naaf godhadhu naan jedhe. Anis tolee ija kee walirra godhadhu maqaan kee abaluu jedhamta miti jedheen gaafadheen. Gaafa kana hafuura naasuu wayiin eeyyeen nama waaqayyo sirriidhuma itti fufi raajii waaqayyoo naan jedhe. Iyyi isaa sun anaaniyyuu akka nanaasisuu wayina godheen takka kolfeen obboleessa koo jalqaba tasgabbaa'ee ana maqaa kee waaqayyoo natti himee otoo hin taane appilikeeshinii True Caller jedhamtu jira. Gaafa ati bilbiltu isatu maqaa kee natti himeen bilbila koo irratti naaf baasee, kun immoo maqaa namni biraa bilbila kee kana seef ittiin godhateedha jedheen. Akkasimoo warri kanis akkuma kanatti maqaa namaa waamuuree jennaan. Lakki warri akka kana godhanis jiraachuu malu. Warri dhugaatti waaqayyoo itti dubbatus jiru. Inni guddaan waaqayyootu ati hin dhalatin iyyuu si beekaa. Maqaa kee waamuun isaaf waan guddaa miti, animmoo raajii miti. Garuu ammayyoo tasgabbooftee tatee waan keessa koo jiru xiqqoo siif kadhadha jedheen kadhadheef geggeesseen. Haalli nama kanaa baay'ee mana kolfisiise. Anyways, wanti akkanaas akka jiru beekuun gaariidha. Nagaa keessa oolaa jechuudhaan faarfataa Solomoon addunyaa FB peejii isaarratti barreesseera. Kun baay'ee isin barsiisuu danda'a jedheen isiniif dubbisee waaqayyo gooftaan macaa isin eebbisu. Irra caalaa akka wangeela kanatti amanu kan na godhe jecha waaqayyoo, jecha rabbii ta'uu isaa as keessa jechii jiru jechuudha. Jecha arrabaa kan hin taane kan jechuudha. Yoonii fi isarraa waa baratte, waan jecha kana yoo dubbistee barattee hubatte naman arrabsine umrii ta'e guutuu jechuudha. Jireenya gartee farahaana qabu, kan fayyina qabu, kan gartee waaqaa wajjin walitti hidhaa qabu san harkattaa asirraa. Nama arrabsuun kun faayidaa siif hin qabu obboleettiti. Yaa koottu ammaa si yaamaa, koottu karaa jireenyaa, karaa boqonnaatitti koottu. Ni boqottaa, boqonnaa aree harkattaa, bara baraan jiraatti lubbuun tanteefi warra du'an keessaa kaafamta. Yesuus Kiristoos dhufeetti baaqaa fi callaa gargar baasuuf jiraata. Osoo guyyaan san sitti hin geenye koottu karaa Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Koottu karaa waaqayyoo, koottu karaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Koottu isa tola si fayyisu, isa tola kennaa siif kennaa. Isa si fayyisu, isa si jiraachisu, isa dandeettiin isaa du'aa kaasu, isa ifiifis du'ee du'a mo'ee kunoo waaqarra jiraatu. Koottu isatti amani, boqonnaa arkatta, hin jiraatta, tola fayyita. Gatii silaa ati baaftu isaatu si baase. Hin rakkatin dhukkuba kee wajjin obboleettiti. Hin rakkatin miidhama kee wajjin. Koottu isa danda'utti fidi rakkina kankee isa danda'u, isa dandeettii qabu koottu isatti fidi. Koottu karaa Yesuus Kiristoos tola si fayyisa. Gosaan naman qoodu, amantiin naman qoodu, inni hunduma danda'aadha. Hunda adiif gurraachaaf miidhame ee dhiiga saaga dhangalaase. Koottu si waama. Wangeelli haroon agarsiisa ammaa fi wangeela rociisa
Dubbise nu badde nu bocci Isai. Hallelujah. Men in dubbise sagale waqayyo tan maqaa Yesus Kristos. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 natti toltega nan dubbisa maqaa Yesus Kristos ni Yesus bartoota isaatiif kadhachuu isaa jedha. Dubbii kana erga dubbate booddee Yesus gara waaqaatti ol ilaalee, yaa abbaa yerichi ga'eera, ilmi kee ulfina akkasiif laatu, akkasiif kennuuf ilma kee gara ulfinaatti ol fudhadhu. Eenyu ilmi kee ulfina akkasiif laatuuf gara keetti ol fudhadhu jeen? Yaa abbaa yerichi ga'eera, yeroon biyya lafaatirraa ol deemuudha karaa abbaa. Imalarra jira amma Yesus. Ol deemuuf deema. Yerichi geera, yeroon geesse. Yesustu kana dubbate afaan isaatiin. Ilma kee ulfina akkasiif kennuuf ilma kee ammas deebise. Gara ulfinaatti ol fudhadhu. Akkuma ati foon qabeessa hunduma irratti aboo isaaf kennite, inni immoo warra ati isaaf kennite hunduma jireenya bara bara haa kennuuf. Si Waaqayyo isa tokkicha, isa dhugaa Yesus Kristos isa ati ergittees beekuun isaanii jireenya bara baraati. Ani lafa irratti ulfina siif kenneera. Hojii akka ani hojjedhuuf ati anaaf laatte raawwadheera. Ammaas yaa abbaa, ulfina isa utuu biyya lafaa hin uumamin ani si biraa qabu ture. Ofii kee biratti ulfina naaf kenne. Osoo biyyi lafaa hin uumamin Iyyasuus eenyu bira ture? Abbaa isaa bira ture. Abbaa isaa ulfina osoo biyyi lafaa hin uumamin ani si biratti qabu ture san ammaas deebisee akka harkatu barbaade. Harkate ammaas abbaa bira. Biyya lafaa keessaa warra ati anaaf laattetti maqaa kee beeksiseera. Isaan kan kee turan. Ati immoo anaaf isaan laatte, isaanis dubbii kee eeganiiru. Ammaas wanti ati anaaf kennite hundinuu si biraa ta'uu isaa hubataniiru. Dubbii ati anaaf kennite hunduma ani immoo isaaniif kenneera. Isaanis fudhatanii ani galanni gooftaa Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Obbali, achi naa dubbisi. Wangeela Maatiyoos, Wangeela Yohaannis. Saxaraa tana naa dubbisi. Maalifin si dubbisa siin dubbisu. Ani wangeelli kiyya boqonnaa naaf kennee jira. Itti boqodheetiin jira. Boqonnaa arkadhee irta hedhee ani wangeelatti osoon achi kutee gamas kutee kanarraa itti goruu osoon ta'e. Inni kun fayyisaa naaf ta'e ana fayyise dhukkuba kiyyarraa, dhibee kiyyarraa, shoorarkaa'u sammuu tiyyaatirraa. Waanuma hundumarraa boqonnaa naaf kenne. Anaaf boqonnaa, anaaf jireenya bara bara, anaaf abdii koo, anaaf waan hunduma koo, anaaf mana galgalaa koo naaf taheera. Wangeelli kun guutuu isaa kakuu moofaa hanga kakuu haaraatti anaaf boqonnaadha. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Inni kun waa'ee Iyyasuus dubbata. Ani ijoon asiin ooftee, achiin ooftee, gamasiin ooftee, gamanaan baaftee asirraa kutteeti jira kana. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 kanaaf agartee Ximootoos 1:17 quraana rageeffadhu yoo siifte. Fudhadhu quraana rageeffadhu yoo siifte. Ani ammoo kun guutuu isaatti itti amana. Anaaf boqonnaa naaf kenne, jireenya naaf kenne, waan hunda kooti anaaf. Ati ammoo kukkutiiteen fuudhee irra kaa'adhu yoo siifte. Anaaf ammoo boqonnaa naaf kenne. Na jala deemtee nan arrabsin. Ani arrabaaf, maarreef kana kanaaf hin ta'an. Anaaf jireenya naaf kenne. Sammuu nama arrabsitu san na keessaa baasee ani hin qabu. Sammuun itti nama arrabsu, itti nama xiqqeessu, ittiin quraana namaa xiqqeessu hin qabu ani siif galee. Isinni ta'eef lallaqatu kan gartee
dalagachu barbaatu ani quraana irraa bakka takkaa sinaan dubbisiin hin barbaatu quraana isatti hin amanu ani mahammaditti isin amanu ani ani yesuus kiristoosii fi wangeelatti amaneetiin boqonnaa argadhe nagaatti bobbaan nagaa galtii nagaa obbali nagaan bahina jala hin dhufiin tarreeti yayoonni fi gartee achi naa dubbisi gamas naa dubbisi achi nagaysi asii na fuudhi walitti laqadha bayyaa'inatii miti wangeelliin fi quraanni kaachiifichi walit kutattee nyaattu. Ani isa tokkichaa kanatti amane yesuus kiristoositti amane waaqa kiyyattis amane nagaatti chaawu shuhaada astaghfirullah irtahaytaana khalas alhamdulillah alhamdulillah.